So your iPhone 11 ida torban sadi Ma'am wayan ko ni gurisin mi chamne Ala laundry sa lama farra jiru sana keessa ibsaan saa hin hojjetu waan ta'eef isa dheengaddaree fuugalchitan isa ingiliziidha galchitan sanatti naafa miicamu wayyaa kana maal tokko uffadheera waan ta'eef lammatan uffadhu. Please haasaan jira. Haasaa qabadheen jira yeroon fixunan dhufu ofii kooti. Hinoo amma manni kun keessa lammaffaarraati sirreessaa tempereechara isaa. Demo lammaffaarraa tempereechara sirreessaa ventileeteriin isa banamu. Al tokko maala. Reefuun galee baasa hunaa baasii reefuun galee baan barbaadu. Akkan jiimiidha beenan seene miti kana booda dhiqachuun barbaadu. Please bijaamaa koo sadannaa fidii fooxaan koo lamaana seenu ho'aa jiramoodha sirreessi tempereecharii sirreessi gubbaadhaa dhaqi. Isin jaalladha wayi isin jaalladha. Isin jaalladha. Masih harga setasau berbeda, boyo abda. Boyo abda please. Dapat berbeda dengan Lana. Imbeku gud akiti lama fara darbi lama fara ul bayti lali. Please boyo itu tijurtu oke pikir sih goda. Please take عشان تمشي على الأفضل. يروح ما تقعدوا وقتي ما كنت ناوجنا شفتم برباد. ما التيمي ما please number وادا ما كيني شلا ما نو number وادا بور. No isa to kok abado isa to garu number وادا بور dirqamada. Iddoon deemuu qaba konkolaataan lamaanuu atu. Tole isaa meeqatti si mijatare? Kufeen bulaa. Tole. Waan tokko rakkoo hin qabu. Danda'ama. Seenaa nama gaddisu tokko dabarsaa jiru miti irraati. Si boosisatu argite. Namicha tokko akka isaa dudduubatti hidhanii morma isaarra jilbeenfatee daqiiqaa meeqatu utuutti iyyanii morma isaarra jilbeenfatee ajjeese. Ani immoo hin danda'u garaan koo beekta. Baay'ee. Dhalli namaa waan nyaatee bulullee dhabeera. Waanuma namni bargarii fi isaarra waan darbe waan nyaatu dhabeera dhalli namaa. Danda'an danda'u akkasii. Ma'am please juusichi naaf dhufu qabbanaansa. Iddoon deeman jiraate iddoon anaafati duwwaan jiraannu lafatti rakkina namaa kana iddootti hin dhageenyetu deemu jiraate. Thank you ma. Baay'ee dilallaa. So okay boree yeroo qophaa'uu jalqabdu natti himi. Uffata binnee madadu nama tokko irra waan please waan daqiiqaa tokkoof wanti si dhiphisu akka jiraatu hin barbaadu. Na arguu qofa irratti akka itti fookas gootu hin barbaada. Hin jaalladha beektati. Please atumti ishinaa jettee manuma rakkinummaa fi
isuma mana kana keessa boqonnaa nama dhawwan kana keessa be of dandeessi duwwaa jiru tun jiraadha. Bye. Gamoo walitti naa makteetta badaa sanaa furaa nama dafiti dafee baata ba'ee deebi'eera. Nama tokko jireenya kana fakkaatu keessaa deebi'ee daqiiqaa tokko tuun guutuun immoo misira duudaa misira banamaa kana funaanuutti deebi'e. Malee nama na goote maal qaba? Sireero maan juusii naafi naan jette sirreessitti fakkaatu akkas. Goyee lafa si raabbuutaan amma eessa gootu maamii keeti. Moo ani ijaan irbaata hojjetees nyaachisuu akkasumaan jette. Sooressa ta'ii ijoollee kanaan dura hundi isaanii kan si dhiisanii sababa xiyyeessa taatee fi sooromii naan jenne. Ati sooressa ta'in jedhe midhaan maamiin taa'an jenne. Waan itti ittimee tokko lafa hin buune. Maal akka isheen naan jette beektaa? Wal argina, hin haasofna. Si dubbaa wajjin jiraachuu barbaadaa, sitti heerumuu barbaadaa naan jettee! Amma gadiisiiti inni gaariidha kana funaani. Dafan beedeera. Kana funaani? Funaani. Haasaa ammaa addunyaa ammaa keessaa beemmi sira kana siif naanuu deebi'e. Lakki maal? Annan funaanii si hojjedheen afaan si kaala fati ciiftu. Waan siin gallee jira. Eessa akkan oole hin barree? Addunyaa maalii keessa akkan oole hin barree? Awurooppaa dhaqxaa. Ameerikaa deemtaa. Sa'aatii barbaadde bashannantaa. Konkolaataa barbaaddeen deemtaa. Waan ati nyaattu, waan ati uffattu si kadhatanii si rakkisanii si fidu. Namni dubduu isaa sirra jira. Filattee nyaatta. Durba barbaadde filattee wajjin oolta. Waan barbaadde filattee nyaatta. Konkolaataa filattee deemta. Si kadhatanii si nyaachisu. Akkana fakkaatu keessa agabuu jiraachuu naa wayya isatti hojjettu kana nyaadhee buluu kor. Jettemu amma waan barbaadu waan tokko duwwaadha. Ibsaan kun hadhaamuu addunyaa sana keessa rafuu qofa kan. Waan tokko sitti mu'an amala durbaa kana haala beekaa akkasitti ni beekan. Warri dubaraa kun baay'een isaanii nama qarshii qabu jaallatu. Nama sooressa nama beekamaa kan. Yeroon akkasiin jedhumoo akka dalgana nu banne hunduma isaanii miti. Yartuun isaanii jiru kan sammuu nagaadhaan fuuldura kee qofa ilaalanii si jaallatan. Sanni ishee kan kootee jechuudha. Bareedu. Sitti garuu jal'ina kee kana ilaalee sitti qabatee hin beeku malee jal'oo ishee malee sitti hin qabu. Dhiifama yooni waan hamaan dubbaddatee dhiifama malee of eeguu moo wayyaa. Mee amma kanas keessan badii addunyaa ishee tamma jettu kana isa dhufanii konkolaataa sadii. Maam juusii naa fiddee laazaanyaa halkan kanatti maal godhu isa jettee natti giriin oofte kana utuu baay'ee keessan baddu ta'ee gaariidha. Kan qullaa deemtu irra kan ibsaa ofitti qabdu jedha Oromoon. Ilaa silas kana sitti meefe'an hammam akka isaan ga'anii ilaalii siin jechuu fedhe warri si wajjin haasa'an kun. Ati kanarraa al tokkoon akkasittiin jedhee achi as deebitee anuma isa nyaata sii kennu kanaan maami hojjettu waardiyyaa maaloo nati na goote kuni booriftaan utuu durba lamaaf bilbilte ati maal na gootaa? Dhakaa wayii nan gootu ati? Waan asitti hima dhugaa dubara jireenya keef taatu barbaadda taanaan eenyummaa keessa dhugaan itti siqi. Eenyummaa keessa dhugaa kanan jaallattu taanaan itti dhiisi. Nama eenyummaa kee dhugaa jaallattu gara biraatu dhufa.